ستي زارين قيالكوش يمتوجي فكرين ساتو جاس يكنكوش لا متعت للردام لي قباني الشالة عتجيب ودي وسن ستي زارين قيالكوش يمتوجي فكرين ساتو جاس يكنكوش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتوا للتوتا في كبجمتوا كينيا جرتوا بقى جراتن بكسين جرتن هندنا كينيا جرات فيا كيسن نجا كيسن سنين جتشار أوانتني سنين كبدت في مالي وجتني إن قد أجينا تونا ني أجي ديما جرو دائما نارك فرأتشود أفجد جودا دائما نارك فرأتشود أفجدناني أنا قرمنا تنقل جودا قرمنا تقلود إيسيتن أكسين سنين جدا قرارات دائما نارك فرأتشود أفناري تطوري جودا جين ومن نربان نراد أوي نراد أوي أكسيت منا قدرنا كيا ديمه جودا منا كنا تقلود إيسيتني منا قدرنا كيا ديمه منا قدرنا كيا ننديمو مو إني as dhufe jechuudha as dhufe barri cabse meeshaa guurrachuudha ka'ee jechuudha duulaa ballee algaallee waan hundayyuu akkasitti hiike akkasiin jedha guyyaa lama mana bullee jechuudha guyyaa lama mana bullee saabtitti kiyya bira bullee jechuudha saabtitti kiyya sabbi sodaadhee achi deemee bullee jechuudha inni immoo nama mana jiruuf mana hin jirre nama gaafate as dhufe mana walitti garagalchee jechuudha meeshaa kanneen illee fudhachuudhaaf algaallee duulaa ballee meeshaa gadi guuree jechuudha fatallee duulaba keessaa gadi guuree waan hundayyuu gadi guuree isaa mana keessa jiru warrollaa arganii jechuudha arganii dawwalanii natti manii akkasitti nan fiigaa dhufu akkasitti meeshaa waan tokkollee fudhannee walitti gaggaragalchee jira jechuudha shaanxaallee uffatallee feestaalatti guuree kan shaanxaatti guuree akkasitti sumaa walitti qabatee jiru warrollaa arganii naa dawwalanii jechuudha akkasitti isaa mana keessa jiru warrollaatti dhufnaan akkasitti fiigichaan kutee too waan tokkollee fudhatanii jechuudha waan tokkoon fudhanne meeshaan kiyya akkuma jirutti jira jechuudha uffannis waan hundumtuu duulaba keessaa gadi yaa'ee akkanumatti jira malee mana akkanumatti garagalchee deeme malee waan tokko yoo ta'u fudhatiin deeme jechuudha ani sodaadhee baqa mana dhufuu dhiise jechuudha ani sinnaan dhufuu akkasumatti akkasiin jedhaa dhugaa dubbachuudhaaf dhugaa rabbee namichumti kun waan inni narraa fedhu wallaalee jechuudha waan manni narraa barbaadu wallaalee jechuudha birrii yoo na gaafatellee birriillee kennuufi kanumaaf akkasina godha jechuudha akkasiin jedhaan immoo foolisaatti dawalee foolisa qabadhee foolisaa fi saabtitti kiyya faana foolisaa dawalee foolisnillee dhufee jedhu inni immoo asin jiru jechuudha namni tokkoyyuu asin jiru akkanumatti meeshumatti walitti gaggaragalee jira malee namni tokkollee mana keessa hin jiru jechuudha warrollaan naan gaafadhunni nu arginaan fiigee baqatee kutee jedhani akkasiin jedha godinyaa kiyya faana dhufne ishin immoo na waraabaa jirti ishin illee agalatamtu jechuudha hojii ishii dhiistee waan na faana dhuftee fi dhugaa rabbi baay'ee ishii galateeffadha jechuudha foolisoon illee hin deeman jechuudha yoo inni dhufe nu dawwalii jedhanii ta'u akkasitti kutanii isin jedha waan inni godhee deeme isinitti agarsiisaa na faana tura. jedha kun akkatti gadi gaggaragalchee deeme jechuudha algaallee meeshaalee kun uffatallee akka shaanxaatti guurrate waan hunda gaggaragalchee kan keessatti guurratullee keessatti guurrate shaanxollee kun akkatti walitti gaggaragalchee shaanxa akkatti walitti gaggaragalchee deeme jechuudha duulaaba immoo akkatti duwwaa malee mtu hin jiru jechuudha duulaaba keessa wanti tokko duulaaba keessa hin jiru akkasitti duulaaba keessaallee gadi guure deeme.
akkasinis niin jedha islaanni duulaa ballee huccuu keessaa gadi guure huccuu miti kan barbaadu jechuudha waa'ee huccuu kiyya uffataa miti duulaa bakka inni barbaadu duulaa bakka sitti islaa fudhatee deemuufi jechuudha akkasitti duulaa qullaa godhee isaan danda'amne jechuudha rabbi isa qabee akkasitti dhiisee kutee jechuudha. Sinin jedha algaa isuma hiikee jiru dulaabatti isuma jalqabu itti dhufaniin sinin jedha akkasitti rabbi isa qabee nama waan nama barbaadu akkanumatti qabama jechuudha namni waan nama barbaadu milkaa'u kun wajjin illee akkanumatti qabame jechuudha inshallah rabbi isaa qaba mallee. Akkasinis niin jedha jechuudha huccuu kiyya nuffatu huccuu daa'ima sinuffatu jechuudha huccuu kiyya maaluma gochuudhaaf akka walitti qabee na dhibee jechuudha akkasitti jaartii isaatiif dubartootaan isiniif dajee na dhibee jechuudha waan inni akkasitti walitti qabee kun akkana fakkaata jechuudha wanti hundumtuu kun shaanxoonni illee gugguutaneetuma as taa'u jechuudha kun akkanumatti akkuma isin argitanitti shaanxaan illee gugguutee wanti hunduu gugguutee as taa'a jechuudha kun wanti hunduu akkanumatti manni walitti gaggaragalee jira jechuudha wanti tokko duulaa keessa illee hin jiru uffata tokkotti illee nambisne jechuudha duulaa keessa akkanatti babbanee jira jechuudha inshaallaa baguma rabbi harkatti naa qabe malee ana kan xiqqoo booda na sirreeffadha jechuudha xiqqoo booda akkuma duraatti nan deebisa rabbuu kanaan booda isaaf milkeessu jechuudha maaliif ani waan namaan barbaadu waan ta'eef ajjin illee waan kiyya yoo fudhachuu dhufe milkaa'u yoo maama akkasinis niin jedha akkuma guyyaa duraa birrii fudhate sana ammallee yookiin warqii fi birriitu mana keessa jira jedheetu akkas godhanitti fakkaata algaallee diddiigee akkasitti dhufenatti fakkaata birriin tokko illee mana keessa hin jiru otuma jiraate iyyuu birrii otoo hin qabaadhe iyyuu mana keessa hin kaa'u jechuudha maaliif durayyuu barumsa naa ta'ee jira jechuudha warqii kiyya illee mana keessa hin kaa'u jechuudha waan hundayyuu mana keessa hin kaa'u jechuudha uffata kiyya bichaadha waan tas keessa jiru kanaafuu uffata kiyya yoo barbaade fudhatu yoo barbaade uffachuu fedhe fudhachuu danda'a malee ani wanti mana keessa kaa'u hin jiru jechuudha kanaan booda maaliif barnoota naa ta'eedha durarraayyuu barumsa argadheera kanaafuu mana keessa waan hin keenyeef akkasumas of dadhabsiisa jechuudha birriin tokkollee mana keessa hin jiru warqiin tokkollee mana keessa hin jiru uffata bututtuu uffata yoo barbaade malee waan tokkollee mana kana keessa hin jiru uffata daa'ima kiyyaa fi uffata kiyyaa fi algaa fi duulaa wanti mana kana keessa jiru jechuudha durayyuu meeshaa guurrateera jechuudha majlisallee guurrateera birrillee fudhateera kanaafuu wanti mana keessa jiru hin jiru akkanumaaf dadhabbii ofirra buusaniin jedha wanti saaf hin jiru jechuudha algaa fi duulaa fi televiziyoona yoo taate malee wanti tokko yoo wanti saaf hin jiru uffata kiyya inni uffatu jechuudha uffata daa'imaa maaluma gochuu guura uffata kiyyas waanuma gochuu guuru baay'ee tokko na dhibee jechuudha fudhattee deemuuf natti fakkaata tun nama fudhanneeti silaa kiisatti hin guuru jechuudha shaanxaatti hin guuru jechuudha silaa lafumatti gadi gannaqee duulaa beekachuu danda'a malee kanneenis fudhachuudhuma barbaade walitti tarinatti fakkaata jechuudha faajjii kana waanuma isa miidhee wallaalee jechuudha waanuma isa godhee wallaalee antala tola isaa ooluudha malee dura tolallee isaa oole malee waan tokko isaa miine jechuudha isatu na miidhe malee antakka hajji kana miine jechuudha otoo ta'eeti galatooma jechuu qaba malee otoo nama galata beekuuti jechuudha inni galata waan hin beekneef akkas godha malee otoo nama tokkooti daa'ima kiyya guddistii maal jedheetu galatooma namaan ja'a malee akka hajji kana miti jechuudha akka hajji kana mugaffalan ta'u jechuudha hajjiin sammuun qabu jechuudha ofiisaatiif sammuun qabu yaaduu hin danda'u jechuudha kanaafuu dhugaa rabbi baay'ee hajjiin kun natti dhaagaa waan inni ajaa jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf uummanni ollaa kun galatoomanii jechuudha wanti na miidhan jiru jechuudha hajjiin kun har'allee wanti na miidhan jiru baay'ee galata guddaa na biraa qabu jechuudha uummanni ollaa kun galatoomanii otoo arganii natti himuu baataniiti silaa meeshaan kun hin jirtu jechuudha amma isaati kana hin jirtu jechuudha anis sodaadhee yookiin manatti dhufaa laata je'eetan daa'ima kiyya fudhadhee godinyaa koo bira deeme achi bubbulee jechuudha achumaan dalagaallee deemaa kanaafuu inni immoo nama gaafatee nama mollaa kanaa keessa nama gaafatee jechuudha akkasitti shimman hin jirtu jennaan akkasitti meeshaa hiikuu dhufee jechuudha namni tokko nan argu eetu meeshaa hiikachuu dhufee jechuudha isaan immoo innaan eenyuma mana caaltu jira ani ilaaluu dhufani daa'isaa jechuudha isaatu meeshaa hiikataa jira jechuudha akkasitti naa dawwalan jechuudha immoo yeruma sana poolisootatti dawwalee poolisoota qabadhee naan dhufnu godanitti kiyya faana
inni fiigee kutee jedhan isaan nu arginaani boosisoo innaa dhufnu fiigee kutee jedhani kanaafuu dhugaa galata guddaa na biraa akkasiin isiniin jedha maaliif manaan baajee uffatallee qabadhee hin baane jechuudha daa'imni kiyyallee uffatuma tokkotti ofirraa qabdi anillee uffatuma tokkotti fi baaltoo kan ofirraa qabaa jechuudha otoo wuccoota kana guurrate nuti maal uffatti jedheetuma namii dhufi jechuudha daa'imatti maal uffatti jedheetuma nu miidhuu isaati jechuudha garuu ani miidhamu jechuudha daa'imaallee yaanne jechuudha ni uffata daa'imaallee kun akkuma argitanii walumatti qabee jira jechuudha kiyyallee kan shiillee walumatti qabee jira jechuudha garuu ofiin uffatu jechuudha uffata kana ofiin uffatu uffanni kun uffata dubartiiti waan ofii uffatu natti hin fakkaanne jechuudha yoo dhoksaan uffate malee waan uffatu natti hin fakkaanne jechuudha kanaafuu dubartootuma qooduu fi gurguratu na dhibe jechuudha uffatuma kanallee kan walitti qabee fi jechuudha maalumaaf akkana godhe jechuudha namichi kuni isin maaluma akkamitti yaaddume ani garuu waanuma dubbadhu dhabee callisoo jira jechuudha maaliif akkana akka godhe isin yoo galee naatti himuu dandeessu jechuudha akkamumatti akka yaadu maalumaaf akkas godhe na dhibaa jira. ፈወስን ስትይ ዛሬ ነገ ያልኩሽ የምትወጂኝ ፍቅሬን ሳትወጂ አስጨከንኩሽ ለዓመታት ልረዳ ገባኝ አልቻለ አትጂብኝ ውዴ ያወኩት ብዙ አለ አኩኩሉ በሉ ልጆች እንደገና ዙሪያዬ ጨልሟል ለኔ አልነጋም ገና ለኔ አልነጋም ገና በልቤ ላይ ጸጸት ሐዘን ዘርተሽብኝ ከእንቅልፌ ስነቃን ባክሽ አትሂጂብኝ ባክሽ አትሂጂብኝ ሰኔ 30 አንዱ ይወድቃል